Maaloo yaa Yesuus koo, adaraa kee nan gatiini. Guyyaa deebitee dhuftutti sin beeku naan hin jedhiini. Nagaanii fi araarri Waaqayyoo bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboloota koo YouTube jalatti argamtan hundumti keessanuu, akkam jirtu? Ani nagaa guutuu irraa afaan qaba. Egaa har'a obboleettii tiyya baay'een jaaladhuu fi baay'een kabajuu, YouTubeii kana akkan jalqabu kan na taasiste, kan na jajjabeessite, kan na wajjin turte, aga har'aatitti illee kan na wajjin jirtu. Egaa mi'a har'a immoo prankiin godha jedhee tana yaade. Innis maaliin yoo jettanii, madaamiin tiyyaa jalaa warqiitu badee, warqiin bade sun immoo birrii 5000 kaffalii yookaan immoo dabarseen si kennee si hiisisaa yookaan immoo kaffali birrii naan jettee jirti. Na cinqitee jirti. Maallaa wayyaa? Ani immoo birrii 5000 of harkaan qabu, sodaadheen jira jedhee kanaan sobee, soba boo'aa. Yaa, soba kanallee ittiin beeku baay'ee, yoo kolfina dhufu baate boo'ee tananii waan ishiin naan jettu, sin gargaara naan jette moo, yaada naaf kenniti moo, waan ishiin naan jettu walumaan laalla. Mee obboleettii tiyya tanatti dawwala. Baay'een ishii jaaladha, baay'een ishii kabaja. Yeroo kamiinuu kan na wajjin jirtu, kan na wajjin dhaabbattu. Dhugaa, yeroo ani abdii itti kutee dhiisuuf ka'e itti maaliif dhiifte itti na lolte, itti na deebiste. Inna sababa ishii tanas ga'e jechuudha Waaqa wajjiniini. Inna obboleettii tanarra immoo nan qoraa qo'ime. Hello. Jirta waan ofii, akkam, nagaa keeti? Jira anati, akkam naa jirta? Jira, galata isaa. Adaanuun yoo nagaa? Adaanuun naguma ishiiti? Adaanuun naguma ishii miti, kunoo baangaalirraa ulfooftee dhuftee siin jedha. Wayne kan jaartii akkam? Jirta waan ofii, akkam? Jirta, kaleessa akkam naa hojjaate? Anillee si yaaden jira. Baay'ee tokko Fayyumaa jaartii. baay'ee tokko si yaade. Hojiin naguma, garuu rakkina waatu na qunname. Shafaafaa. Namittiin tiyya akka biyya deemtee deebitee dhuftee hin beektu miti. Lakki, qalladaan jiru. Qalladaan jiru. Maal taatee? Namittiin tiyya akka deemtee deebitee hin beektu miti. Gaafa carqii ishii sirreessu jechuudha. Dhiqaatu na jalaa bade naan jette. Lakki. Ijoollee yoo rakkatanillee isiniin qalladdu, gaafa kaman akkana isiniin jedhee beeka? Namittiin dhiqaan na jalaa bade naan jette isiniin jechaan jiru. Egaa ishii kamtu bade yaa Egaa ba'uma irraa bu'uu jalqabe moo deemtee dhuftaa? Warqii ishii natu kaayee ture, beektanii, warqii ishii natu kaayee ture. Warqiin tokkichi hin jiru, hin badee naan jette. Akka walitti ilaali. Dheengaddarraa wal finna. Waaqayyo. Sobeen ibbo. Sobeen. Ani odoo sobeen bu'aa isinitti dubbadha, isintu na gargaara dheetan. Isintu na gargaara dheetan. Biraa filannoon argattu hin xaarin ishii. Isintu na gargaara innaa isinillee natti qoostu. Ishi bakka uumaa miti waan na jaalattanan isin seeyyuudha. Gaafa dhumaarree bakka bilbilaa tokko tokko sii gadhiisna walabbaasaa. 5000. Gaafa rabbaasa. 5000 asiin naan jette, an ammoo damooza kan naa kennite ammoo kan of harkaa qabu 2000 bichaadha, 5000 naan jette. Achillee dawwaltee gaafatte hin jiru jennaan eessa natti naan jette, akka wayiitti natti iyyanii namichillee natti iyyee deeme, ishiillee dhiitee deemte. Bakka yoo ta'uu baate biyyatti ijoollee maallee ani kaa bakka nan aara yoo akkanatti amma bu'aaree egaa akkana ta'e. Rabbeedhi, rabbeedhi. Mee rabbeedhi. Barana badee nama amanuun dadhabame. Ijoollee kakatan malee isiniin ta'u. Biraankidha. Afaan illee argatte malee kan argattu garuu. Bakka yaabadu maarree xoosii yaabadu. Yaabadu sii kaffallaashi. Ambee amma bee kaffali naan jettee beettee sammuuna duraa tokkollee qawween harkatti cabee naan iyyanii isallee dhiiseen sii darbe, ammallee immoo kanaaf eessa dhatte sumatu kaa'e naan jette natti hiite beettani, qoricha fidee dhufillee hin bade naan jette. Emkin ani bootuma tokkotti shaanxaa xiqqoo wajjin baduun oolu jennaan bootaa tokkoon kaa'e naan jette, bakka eega siifan kaffalaa, ani birriin of harkaa qabu amma namichaadha, hiriyoonni kiyya na gargaaran hin jedheen. Yoo isin na gargaartan nan kennaaf jedhee tanan. Akkaawuntii kee nu ergisee ergina. Akkaawuntii kiyya isa fuudhadhaan akkaawuntii ishii dhumarratti yoo ta'e malee. Erga ergi malee mana fayyaadha. Dhugaa akka isin akkana naan jetta illee nan beekaa, akka isin ofirra na jaalatta illee anillee kanumaafani beektanii kan isitti dawwale. Rakkoon qabu waan fayyaadha, caaltii humna keenya hojjetee argata, maaliif nuti si argate malee isin nu argate. Nu argate chabbaasi. Nu argate chabbaasi miti keessa goona. Haadha ishii. Dhugaa ani jechuun naqadhee baay'een dhiphadhe, baay'een bo'e, keessattuu ani qaamnillee baduu miti beektan, isitu fudhate naan jette, ani mee warqii ishiitirraa maalan godha, kiyyayyuun keewwanne. Yaada qaayyaati. Ati garuu ta'uu beekta beekta. Ani hin argine, keessatti kan ishee arge bichaan ka'e, carqiillee hundumayyuu qabatii keessatti deebisee tananii wantoota ishee fiddu hunduma boota bootatti deebisee warqichallee kaa'e. Ani hin argine, kaan hin argine hin jedheen. Achillee dawwaltee gaafatte, ijoolleen hin argine jetteen, ijoolleen achitti haftee hin jirtu, ijoolleen lama hin dhufne. Warqii maal si tolkaan duraan? Wanna shaanxaa isheen hin turre beektee, daa'imti dhibamteeti hospitaala ciistee turte, shaanxaa sanii natu waan irratti habeefi. An sababa sana achi keessa jira naan jette. Ani dhuguma hundee qal'isee malee dhuguma yoo ta'e jechuudha, abbaa barbaadde seeruu barbaadde waa fiddu ati ashaaraa deemtee kennite erga fuuneen maal. Ashaaraa deemee qonni kiyya immoo gara bareedini kisi kafalchiisu hin jiru kanammoo. Ara ani bakka ani waan ishimaatti hin godhaa dhookoo kiyyayyuu itti fayyadamne. Akkanumaan maraatu isaan. Isaan nama haalomillee waan amala isaaniiti, ati kana jalaa ussammayin yoo didames rakkoon qabu. Ee, yoo ati wannaa jette asii kenna birrii jedhee natti niyyinaa jedhee ni beekta, ganama kanallee osoo dubbattu hojii deemte achi bakka natti niyyinaa yaan isiniifan kennaan jedheen ani. An bakka isiniifan kenna jechuun kiyya amma of harkaa qabus waan an beekuuf isinis na gargaartu jedhee tanan. Maali odoo fuudhee kaan hin kennitaa? Ani beekta bootuma seeraa kana nan sodaadha, maal akka ta'e hin beeku. Maal godharee ganatti iyyanii ishi maal godhan, eessa dhaqu ishii bee? Egaa situ fuudhee fiduu jette? Ashaara nama rammarsiisi beeknu deemnanii hospitaala. Sikkama caasuun qal'ifatti. Ati garuu qalladaa jirta, dhugaas ta'ee ashaara kiyyaa marammarama malee sin jedhee siin kennanii. Fuudhuudha. Ijoollee ammamii wanti kun wanta itti qalladamu dhugaa na aarsita. Bakka sha'u bakka na aarsitan iyyuudha. Guyyaa fincataatiin garaatti bishaan hin naqini haasaa nagaa. Nan kaffala yoo jette abshir. Garuu piraankiidha wannichi. Wannichi piraankiidha silaa. Argaa keessan dhugaa rabbiifu hojii keessan nyaadha na qabdanii. Odoo ta'ees wal bira jirra, maal abboo, waan nan fayyaadha kana keessa hin warqii shiitii tokkaa fi nuti yookaan warqii isaanii bakka udaan isaaniitti yoo gatan. Oo, jettee maa bushaa kiyyaa Bishaan kiyyaa argiteerta, maal fakkaatu jettee. Amma ani dhageessa, piraankii sin godha jedhee tananii faanuun tiyya naa ta'uudhaaf turte, adaanu situ didde, situ mataa jabaate. Hin beeksisaam sagaleen keessa. Maal ijool? Garuu Miilli kiyya sun na soche, na mataan takka takka waan taane dafqus jalqabe. Laa miti, birriin hin kaffalamu. Isaan garuu nama faanani beektaa, gisee tokko jaarri malee nu jettee niitiin keenya sun bakka margi fidhaan geenyu nuyi olii gadi sararratte. Bakka beedatti galtee kan nu gaafattee dhaqnaan itti dhiifte. Amma piraankiin godhaa obboleettii tiyya jaaladhu takka jedhee tanan ture. Yaa, narratti beektanii viidiyoo isaa booda ilaalaa. Obboleewwan kiyya, akkuma argitan jarattiin piraankii naaf hin godhan jedhee ture. Adaanuun beektee jirti, faanuun immoo xiqqoo ishii miilli na urgufamee, qaamni na urgufamee jechaa turte. Narratti naqqa'an, homaa gochuu hin danda'u, narratti beekanii. Yaa, xiqqoo ishii urgufeen jira natti fakkaata, daawwattoota koo. Yaa, warqiin bade jedhee tanaan ture. Piraankiin kiyyaarraa immoo kana fakkaata.